Ardul Habashii biyyatootan seenaa tan Rasuulli faarsee, yaa ardii nagayaa uumamaan faayamtuu biyyatoo Itoophiyaa, yaa hortee goototaa haadha imaamotaa, yaa hortee goototaa haadha imaamotaa. Yaa Ardul Habashii biyyatootan seenaa tan Rasuulli faarsee, yaa ardii nagayaa uumamaan faayamtuu biyyatoo Itoophiyaa, yaa hortee goototaa haadha imaamotaa, yaa hortee goototaa haadha imaamotaa. Imaamu Ahmadiif Abbaa Jifaar Najaashii fi goototan hedduudha hortee Ardul Habashii kan seenaatiin beekne santuu si tuffata, kan humaan hubatin waa'ee kee dhugumaan. Si hawwa hawaasni kan sirraa halala jaalalate firaara sirraa taa'e halaal, gaarummaa keef hawwaa haadhummaa keettamanaa, jaalalaaf kabajaan hundaa'u simatta. Ati eeyba qabda, eenyu siin qixxaata? Ati eeyba qabda, eenyu siin qixxaata? Seenaa addunyaa irrattis kanuma galmaa'ee, tokkummaa kee gaariin addunyaa fakkeenya, teessumni lafaa kee hundumtuu walqixa, hundaafuu mijoyta kan adiif gurraacha. Itoophiyaa biyyatoota biyyeen zahaba, yaa ardii gootota fakkeenya Afriikoota, yaa ardii gootota fakkeenya Afriikoota. Seenaa gootottan keetiin tan iftu halaala, jaalalaaf kabajaa wal dandeettii sabaa, seenaa addunyaarrattis tokkummaan faarfamtee, mootummaan Saa'udii seenaa kee dagatee sababa cinqii fi rakkoo teetiin tahee, an sanyii Bilaalii maaliif na dagataa? Sanyii Ummu Aymaan guddiftuu Rasuulaa, sanyii Ummu Aymaan guddiftuu Rasuulaa. አላሁ ይርዳቸው፣ አንተው ነህ ተስፋቸው። ድረስ ለወገኔ እለምንሃለው፣ አንተው ብርታት ሁናቸው፣ ሌላ ድጋፍ የላቸው። አንተው ብርታት ሁናቸው፣ ሌላ ድጋፍ የላቸው። Yaa Ardul Habashii biyyatootan seenaa tan Rasuulli faarsee, yaa ardii nagayaa uumamaan faayamtuu biyyatoo Itoophiyaa, yaa hortee goototaa haadha imaamotaa, yaa hortee goototaa haadha imaamotaa. Yaa Ardul Habashii biyyatootan seenaa tan Rasuulli faarsee, yaa ardii nagayaa uumamaan faayamtuu biyyatoo Itoophiyaa, yaa hortee goototaa haadha imaamotaa, yaa hortee goototaa haadha imaamotaa. Diinaa biyya kootii hunda dhabamsiisi, antu kaasiin faadhu, yaa Allah naaftiisi. Biyya jechuun haadha, isiin harmeetooti, dhukkubni haadhaati miidhamni ilmaaniifi aniinin miidhamaa isiin tuqamnaani. Biyyi too miidhamnaan hin miidhamaanii, isiin har'an tuqiinaa nattiin tolu ani, isin miidhamurraa ani baduu wayyaa, isumaan hin boonaa biyya too Itoophiyaa, biyya Ummu Aymaan guddiftuu Rasuulaa, biyya Ummu Aymaan guddiftuu Rasuulaa. Gama haala. Guddoonnis xiqqoochi deebina lammiileen Itoophiyaa dararamaa jira. Kanis mana hidhaa keessatti rakkamaa dubartii fi dhiira kan xiqqaa fi guddaa daa'ima waan beeyne shamarraniif ijoollee takka waan hambisne sabaan addan fille lammiilee biyyatoo hundumaa hurakkee guutuu lammii kootii walii qabee cinqii guutuu lammii kootii walii qabee cinqii. Addaan waan filtuu hunduu siif wal qixaa kanaaf si jaalata sabni kan kee hundaa dagaagii guddadhu nuuf caalii hundumaan of boodan deebiin gocha adawwiitiin ilma keeni jirra ati huma yaadiin nuuf gammadii harmee nu abdadhu ati nuuf gammadii harmee nu abdadhu ati. ወገኔን ጠብቀ ሰላም አርጋት ሀገሬን። የአገር ሰላም ሲነካ ይጎዳል ወገን። ወሚንከ ሰላም ሰላም አድርጋት። ሰላም ለኢትዮጵያ አንተው አድርግልን። ሰላም ለኢትዮጵያ አንተው አድርግልን። Nuti sitti yennaa rahmaan nuuf dhagahi ilaahi dirmadhuuf lammii biyya kootiif kaanis ni baqatee biyya isaa lakkisee kaanis qalbii dhabee maraateef wallaalee osoo biyya qabu baqachuuf dirqame yaa rabbii dirmadhuuf laafiif garaa kankee ilaahi rahmatiif laafiif garaa kankee nuti sitti yennaa rahmaan nuuf dhagahi ilaahi dirmadhuuf lammii biyya kootiif kaanis ni baqatee biyya isaa lakkisee kaanis qalbii dhabee maraateef wallaalee osoo biyya qabu baqachuuf dirqame yaa rabbii dirmadhuuf laafiif garaa kankee ilaahi rahmatiif laafiif garaa kankee.